Harka fuunee kabajamtoota, akkam jirtu? Gara kanaan Dr. Aslii waggaa 27 biyya Chaayinaatti baratanii, gara kanaan kabajamoo Turkiyyee yookaan Mubaarak Musammaa Yaasini yeroo baay'eedhaaf jechuudha. Biyya keessaaf biyya alaadha ajandaa nu taasisaa turanii. Nus egaa qaama gidduu lamaan isaanii dhaabatee nageenya isaanii eegsuuf asitti argamnee jirra. Nagaan isaanii hin bu'a. Namoonni nagaa buusuudhaaf achitti argamuu kee odeeffanneerra. Maal irra geesse jettan isaan nagaan hima. Nagaan hin bu'aami? Yaa'u, jalqaba irratti maasaraa mootii Jimma Abbaan Faroo soddaa kiyyaatti isaasanii kabajaaf soddaan kee gurbaa kee nawwan qabeetti qanutti jedhee turuu qabatanii dhufuu keessanii barcumaa kabaja abbaa Jawaara taa'aa isin jennan. Inni biraa mootuu girrigirri biyya kanaa haaluma qilleensati yeroo sana ho'a ture, style qilleensa wajjin deema namni biyya kanaa. Yeroo sana ho'a ture, amma ho'i bahee qabbanni seenee waan jiru, namni namaa walitti aaru miti, yeroo ofitti aaruu qabu kun kufuusaa deema. ምንም የለም ለማለት ነው። በአዲስ ነገር ሙባረክ illee bakka rabbiin keessee biyya lammaffaa isaatti dabarsee. Ayyee, isinoo maal jettu? Wallahii bareedaadha, akkuma inni jedhe waan addaan qabu. Biyyi Ijipti yeroo ho'u, yeroo gubaan dhufu ofii si nyaattaa, nama si nyaattaa, waan danuu wanni si nyaatu si nama si galee. Yeroo qabbanni immoo bu'e, qabbannis qabbanuma haala qilleensaa biyya deemaa laata natti dhagahama walumaa galatti. Ani immoo akkan jedhu, lamaan keessaniyyuu baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajaa, isin arguu koof baay'ee gammadee jira. Umurii naa dheeradhaa. Lammadhaa beesumaanu. Thank you, ulfaadhaa. Harka fuunee kabajamtoota, akkam jirtu? Biyya United States of Americaatti adeemaa jira. Baga milkooftee, baga kanaan si ga'e. Achi yeroo geessu tiktookaroota bira adeemaa jirtu gifter akka taatu gamanumaan hawwiin qabu sitti hima. Guddaan immoo carraan kan kun maaliif akka bareedan beektaa? Tokkoffaa, guyyaa deemsa kootiitti as dhufu. Lammaffaa, Ameerikaan ji'a tokko booda TikTokii cufuu isitti. Oh my God! Oh my God! An carraa bareedaan qaba waan ta'eef narra laalina. Gifteriin taatu. Allah Allah. Ala wallahi. Galata. Harka fuunee, akkam jirtu? Ijoollee biyya Arabaa kushiinaa madaamii keessa dhaabattanii boossanii rabbiin naa kadhattanii, kan hin qabne liqeeffattanii, kan qabdanu sabbata keessan irraa eeggattanii, utuu isinitti intinaa jedhu, dhimmi dhimma maallaqaati. Maallaqa daqqalliitti gara argamne nan beekaa. Mucaan kun yaalamuu qaba, jiraachuu qaba jettanii, rabbi isin haa jiraachisu, jecha isiniif hin qabu. Galatoomaan isiniin jedha. Mubeeku Viidiyoo abbaa hojjedhees lafa isinii miskiinaa ka'a. dhugaa rabbii Ulfaadhaa, fayyaan isin hin ni dhibin. jaalanna baay'ee, galatoomati, ulfaadhu. Wanta hin jedhu hin jiru. Jalaa hambiftan sponsor Isaak Zeenuudhaa gale. Oromoon akka Oromootti, communityn Oromoo, Isaak Zeenuu artistiidha, kan Oromooti, mootummaa mormee biyyaa ba'e, biyya baqaa keessa taa'uun qabu jedhamee waraqaan kennameefii jennaan jalaa gurgurattan. Naal lombocaa rabbi immoo Ameerikaa baase. Maal abbaa kee gootare? Isiniyyuu dhageessanii, isiniyyuu sponsor isaa kana booddee. Argaa homaa gochuu hin danda'u. Akka maatiin kan kootti na yaadanii akkatti na guddisan ta'uu baadhus, maatii kan koo baay'een jaalladha. Isaanis akka na jaallatan dhugaa ibsaniiru. Inni kan biraa, akka addaatti miidiyaa kana forex jalqabuun kan keenya irra waggaa 2f cinaa waan akkasii turre. Miidiyaan kun waan hedduu na barsiise. Yeroon biyya kana keessatti stressiin adda addaa nama cinqu, yaanni maatii naa taatanii, obbolaa naa taatanii, obboleettii naa taatanii, nuffii tokkoon maletti ituu danda'amaa taataa naan asitti hafe natti tola. Egaa hireedha. Addatti isin baay'een isin galateeffadha, baay'een isin jaalladha, hangan lubbuudhaan jirutti baay'een isin jaalladha. Akkasumas hiriyoottan kan koo as jirtanuu, biyya baqaa kana keessatti ergin gaafa dhufeeti kan nuti xiqqoosii biyyatti ittiin wal barru, bulchaa wal beeknu bulchaa qofa. As keessa hundi keenya iyyuu bakka adda addaadhaa dhufnee asitti maatii taanee, obboleessa obboleettii taanee wajjin hin jiraataarra. Hunda keessan baay'een jaalladha, baay'een isin kabaja jechuun barbaada. lama waliin Forest Entertainment keessa yeroo waliin hojjennetti waan hedduu waliin qooddanne rakkoo hedduu. Icciitii isin dhossoon. Eenyu isin agarsiisu? Eenyu ilaaluu barbaadan? Mataan immoo narraa barisaa irratti Turkiitti deebi'uun koo qurxiidha. Ijoollee quba qabaadha. Turkiitti deebi'uun koo qurxiidha. Dubaay yeroo naqee kee Turkiitti hin deebi'a ammaa taas dhaabbachuu. Isee nama si barbaada. Isaaq Zeenoo dha Ameerikaa deemaa jira. Isaaq Zeenoo Ameerikaa deemaa jira. Dhageessanitti oduu tukkusii isin biraan ga'e. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tu warri Kaanaadaa jechuudha. Maallaqa nu saamtu. Rabbiin Isaaqiin Ameerikaa. Eehawunna. Maal kaameeraa keessa ilaaltaa dha? Achi footoo ilaaltu footoo kee. Laa ilaaha illallah. Fariyaa as ilaalin achi ilaali kun viidiyoo laate laayivii laatti. Innaa lillahi. Yoo dide immoo footoo kee ammaan baasa. Qoy footoo kee.